Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Akka taan irraa akka taanu barraa. Namni akka ta'uu qabu ta'uu yoo dadhabe akka hin taane ta'a akka hin jedhamne, nummoo akka ta'uu qabnus qabna, akka taanus qabna, waliif himaa deemna. Yeroo ammaa kana keessa mee al tokko tokko manatti deebi'anii akkamittan jira ofiin jechuun, akkamittan qaraasaa jira, ayyuhal ulamaa, keessatti ulamaan faan warri waa barsiisaa jirtan, bu'aan namni waan argadhe maal faadha? Waanan barsiisee facaafadhe kanarraa hammam tokkon haammataa jira? Hammam tokko munaa deemaa jira? Bara kaanaa godhataa jira jechuun kunis bareedaadha. Ulamaan garii yaadachiisattaa jiru. Yaa akhi. Qaraa jiraachuu malee namni gariin maaliif akka qaraa jirullee beekuus silaa beekee gaara. Silaa beekanii kanaanii qaraanii bakkuma sana geeffatu sila. Almuhim, waan jechuu barbaade imaamotaa xiqqoo isin dhaamsa ta'uu gabaabduu tokkoon imaamotaa qaba. Yee imaamotaayee, imaamummaanii fi daa'ii yookaan immoo nama lallabee haasaa gaarii namatti haasa'amu jechuun walitti namaan kennamu. Imaamummaa ulaagaa mataa isaa qabaachuu qaba. Akkuma beekamu ulaagaa mataa isaaniitiin imaama ta'uun keessan hin mala. Garuu hundi imaama ta'eedhaaf hundi dubbii hin beeku. Hundi imaama ta'eedhaaf imaama masjiida keessaniin hin safaramu islaamummaan. Hin safaramu. Islaamummaan kan addunyaati. Islaamummaan Chiilii, Uraaguwaayii, maali maqaa isaa, dhuma biyya lafaa Dabbuu Ameerikaadhaa erga jalqabdanii hamma dhufe kunoo Maadagaasikaar ga'utti, hamma eessaa ga'utti, islaamummaan kan addunyaa guutuuti malee islaamummaan isa ganda tokkoon safaramus miti, masjiida tokkoonis hin safaramu. Yeroo waa himtanu masjiida keessan qofitti maaliif mataa keessa qabattanii waa himtanii jechuudhumaafan isin ceephaan jiru immoo nan yaadachiifataa jira. Waa ofii abbaanumatti itti mataa. Waa ofii abbaanuma yaadachiifata. Elaa yoo isin gaafa isin yoo isin haasaa wallaaltanii anatu miidhama, yookaan immoo haasaan keessan bakka isin itti ergachuudhaa barbaaddan sana yoo inni naa dhahuu dide anatu itti miidhama. Anatu iyyuu eger haasaan kun yeroo hunda ta'a, umurii guutuu ta'a, yeroo zabana hunda jiraata. Akka durii sanallee lafatti waraabame yookaan lafatti haasaame badaan jiru hin jiraataa jira. Kanaaf dhalli dhufu yeroo namatti waa himtanu akka qoraanii yookaan akka ibichaa namachi coonfuurraa akka islaamni usluuban qabuuma. Kanaaf imaamummaanii fi du'aatni adda. Ayyuhal du'aati, mee du'aatni maaliif naannoo garii irraa bahuu dadhabe? Yeroo ammaa kana keessa du'aata hammuma murtoofte sii durii qofittitti maaliif hafe du'aanni? Afaanuma hundaan, afaanuma naannoo adda addaa keessaatiin baharraa du'aatni maaliif, du'aatni inni silaa mul'achuu qabu dhokate? Du'aatni hammi mul'achuu hin qabne, hammi mul'achuu hin qabne silaan qabu silaan jiru. Du'aatni hundinuu mul'achuu qaba sila. Garuu warri mul'achuu haqa godhatu maaliif dhokfame? Maaltu irra ciqilfate? Ilaamee imaamotaa, du'aata meeqa nu baafte? Yaa warra masjidatti imaama taate, jamaa hamma yawwanaa sagadu qabda. Rabbi sii kenne bor itti gaafatamtaa, ittiin gaafatamaanis qoodan keessaa qaba. Ammuma walirra yaadannu, walirraa gaafanna. Ijoollee haasaa beektu, isinirra haasaa beektu, narra haasaa beektu, imaamicharra haasaa beektu, caalimarra haasaa beektu jirti bar uumamaan qalqaadhaan. Nuun baaftanu, nu baaftanii yeroo isin bakkuma khutbaa keessanii khaxxabdanii hin buutanu masjiidarraa. Ijoolleen haa haasoftu. Maaliifi waajjirri tokkooyyuu dabballee qaba. Masjiidni dabballee qaba. Dabballeen islaamaa immoo du'aata keenya. Nuti dabballee keenya, isini kaabinee islaamaa isa masjiidatti walga'ii torbaanii nu gaggeessu. Kaabinee namni utuu waamamin azaanii dhagahee dhufutti khutbaa nu qopheessanii, torbee darbe akkam turre, torbee kana akkam ta'uu deemna, wanni bade kan wanni tolu kana isinitti jettan khutbaa achuma irratti dhaabaa silaa dhaabdanii silaa. Ijoollee haasaa beektu immoo abshaala xixiqqoo nuu guddisaa. Ijoolleen isiniin guddachuudhaan rabbii biratti waa tuullanna silaa. Ijoollee haasaa beektu gannu baaftanii. Moo haasaa beektee jennaan irratti qilfatame laata? Isiin immoo jabduudha. Irra ciqilfattanii isin jedhuwan. Wanni kanaas jiran jedhu yoo immoo jiraate immoo ciqileen keessan irraa nuuf akka jechuudhumaan dhaammadha. Islaamummaan PLC keessanii miti. Amantiin Islaamaas jaakkeettii keessaniin safaramee hin hodhamu. Amantiin Islaamaa Itoophiyaadhaan safaramee hin hodhamu. Itoophiyaadhaan safaramee miti kan inni jiraatu, addunyaadhaan jiran. Kanaaf adiyaanni addunyaa kana keessa jiru wanni challenge nama godhu. Yeroon haasa'u amantii biraan na dhaggeeffata, uummata biraan na dhaggeeffata yoo jettan maal qaba? Nama akkanaa na dhaggeeffata, wallaalaa na dhaggeeffata, nama kanarratti focus godhee barreessee jiru na dhaggeeffata, hayyuun na dhaggeeffata, deegaan na dhaggeeffata, beekaan na dhaggeeffata, darreetu na dhaggeeffata, gowwaatu na dhaggeeffata, abshaala na dhaggeeffata jedhaa utuu haasa'ame hin bareennuu silaa hin toluu. Ish masjiidni tokkoon tokkorraa yoo du'aa ta'uumaa isaatii leenjisaa biraa dhiisee nuu leenjisee gad nu baase maal qaba? Masjiidni tokko hadha nama haasa'u qabaate aantii baree waa'ee masjiida isaa kana dabballee masjiida kanaa isuma silaa ta'e maal qaba? Dubartii irraayis durba keenya irraa, ijoollee keenya irraa, ilmaan irraa eenyutu nu oomisha gaa yoo imaamni masjiidaa nuun oomishne? Imaamni masjiidaa jechuun jaanxilaa guddaa namni hundi jalatti walitti qabamu jechuudha. Imaama masjiidaa jechuun dibaabeedha. Dibaabee gaaddisni isaa namni hundi jala taa'u. Dibaabee beekaaf wallaalaan jala taa'u. Jaran manni keenya bal'aadha, nama hunda ol galchaa. Maa akka inni nama hunda ol galchuu gootan yeroo waa himtanu akkitti waa himanu akkumti imaamni itti waa himu naannoo tokko miti silaa of bakka buuta silaa jechuutti immoo ati imaama. Yeroo imaama taatu immoo biyya bakka buuta laa. Biyya bakka bu'uuniif of bakka bu'uun tokko miti. Akka raayyaa yookaanis immoo akka nama biraati miti. Yeroo biyya bakka buutu haasaan bilchaataan, haasaan dagaagaan, haasaan bargaagaan. Bargaagee jechuun namni gadi namni afaan kana isaa fide jedhu jira. Bargaagee jechuun naannoo keessatti wanni tokko innaa dagaagee ka'e yeroo bargaagee immoo caayaa isaa wal ga'a. Gaaddisa isaa guddaata bargaaguu jechuun akkana. Dagaaguun jechuun immoo guddisuu, damee adda addaa baasutu dagaagu jedhama. Bargaaguun immoo wal hidhee akkana inni guddate bargaaga jedhama. Kanaaf namni tokko tokko namni jecha kana isaa fidinaan jettu sunumaan argaa. Haa ta'u, rakkoon qabu, inni akka kanaan hin dhibu. Dhalootatti itti dhalata yoo sii galuu dide. Namatti itti dhalata gara fuulduraatti. Ani inni hin barbaade dhalootuma akkamii dabar dhufee dabarfatee nuun hin jettuu ijoolleen keenya siin fuulduratti dhalattu. Dhalootuma haasaan beeyne akkamitti maaliif taanamaa? Maaliif masjiida tokkoon safaramee haasa'ama yeroo haasa'amu? Tokko lammaffaa immoo condition qilleensa yeroo yoo illee argaa jirtanii kan biraas beekaa barakkatti mu beekaa, qilleensa yeroo irraa haasa'uun akkanaa miti. Haala yeroo irraa haasa'uun akkanaa miti. Adabaani. Amma namichi sun hin baqachiiftamoo hin waamtanii qaba? Yoo akka malletti waa jettanii waamtanu akkanuma usulubni ergamaa rabbii irraa qaraani akkanaa. Eey! Akkuma kana ergamaan rabbii bar qabla al-bi'saa utuu hin ergaminiin dura Zayd ibn al-Haaris taarika isaa qofa ittiin isin ga'a bar. Zayd ibn al-Haaris kan abbaan isaatii fi abbaan isaa kadhatee dhufe farankaadhaan bituudhaa jennaan ergamaan rabbii utuu hin ergamin dura dhaqaati Zayduma kanaan gaafadhaa jedhaa isinin qajeelche jedhanii Zaydiin kana mee isuma gaafadhaati, yoo inni mucaan kun haadhaaf abbaa isaa fidate farankaa sanaan kaffaltanu isiniif hangalche jedhanii warra abbaa isaatiif Haarisiin isiniif hangalche jedhanii. Mucaan kun qabla al-bi'saa utuu isaanii hin ergamin akkana jaallate rasuula rabbii maal jedhe? An wallaahi immaammaa koo ababbaa koo waan an qabu hunda isaanirra hin filadhu jedhee biratti hafee bara. Amma isiniin kanu namootuma laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah jedhee as dhufe kana asitti hambifachuu dadhabdanii, dadhabnee anis keessan jira laa. Dadhabnee achitti amma achi cunqursitan moo as waamtanii gaa. Ilaa inni gaafii hin qabu kanaaf. Waliif waa jechuu beenu waliif waa jechuu malee, kanaaf usluuban qabuudha kan koo gaafii waa biraatti miti. Usluuba haasaa, adaba haasaa, mee kottu mee mari'annaa kopha kophaatti isaayyuu immoo fadihaadha moo nasiyaadha? Isinis TikTokii irratti haasoftan, anis kunoo TikTokii irratti naasa'e. Kanaaf akka sana jechuu mannaa amma utuu ijoolleen kun ijoolluma namoonni babbalee maaloo jennu kana waan isin hin argin argaa oolan waamnee haasofsiifanna, akki kun akkanaa miti. Hanninuu akkanatti ati hattuudha jedhamee biyya keessa dhaabatamee itti himamee naan hannarraan deebi'u namni. Ee jedhe itti caala. Kanaaf ilaamee hatuudhaan waamee qamiita beekta salgan gannaa qaalichi akaafanii sababa keetii dhabanii rabbii keetiin maal jetta? Ilaa ijoolluma rabbiin beektuu bara. Namuma rabbiin beeku kanatti waa himachuu dadhabuun daafina laafina keenya ta'a. Usluuba haasaa nama beeku maayyiin kan koo kana. Gaafa isin hin jirres haasaa jiraatu wayii. Gaa haasaa keessan utuu jiruu jiru ammas haasaa lubbuu qabu. Kan utuu jiruu jiru kan gaafa isin hin jirres jiru. Akkanuma gochuun hin danda'amu jechuudhaan machuu bana naannoo hunda laallata, baha, dhiha, kaaba, kibba. Gowwaan keenya jira, idduma hunda jira. Kan waan jedhes hin beekne, kan waan jedhuuf hin beekne, kan akkatti jedhan hin beekne. Gariin immoo waan jedhuuf beeke kee akkatti jedhu wallaala. Haasaan nama deemtu jallatti ilaalti jedhanii abbaa reetti biraa reetti. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.